Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa tajaajilaa sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa baga nuu dhuftee hedduu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Har'as barnoota fayyaadhaa kutaa 79ffaadhaa kan karaa dhaabne har'a insha Allahu ta'ala itti fufna. Barnoonni fayyaadhaa kan keessa jirru haphee maqaan isiidhaa qumbii jedhamtu jenne. Qumbiin gaa waan hedduu bu'aa guddaa qabu. Har'as yoo fixuu dandeenye ni finna yoo fixuu hin dandeenye taate karumatti dhaabuu jiraanna. Barnoota gartee fayyaa 79ffaa kana qumbii bu'aa isiin qabdu yookiin gartee dhukkuba isiin wallaantu 19 dubbanneeti dhaabne. Kanarraa irraa lakkoofsa 20 irraa itti fufna. Lakkoofsa 20tti qumbiin maal fayyaddi hoggaadha jenne almurru cilaaju ramadi bilabani nisaa'i quxuuran. Wanni isiin dawaatiin maali yoo jenne qumbiin maal fayyaddi? Dhukkubbii ijaatii fi dawaadha. Aanan dhalaadhaatiin hoggaadha gartee isii beeysanii aananiin gartee akkasitti ijatti kabuusan taate ija nama dhukkubduuf dawaadha. Aanan ifiifuu gartee matummaan isaatuu dawaadha. Qumbiitti idaanaan kunoo nama ijjiti dhukkubdu. Aananuma gartee gaa yaani ijoolleen luydu kanaani akkasitti qumbii walii wali jiisanii ija namaatti dhab godhanii warri ijjiti isaanii barbaree fakkaattee diimattee diimattee dhukkubdee dhukkubdee waan biraa taatu kunoo qumbiidhaa fi aanan dhalaadhaa hoggaadhatti godhan dawaa ijaati jechuudha. Kana qumbiin kunoo tana Inni 21ffaadha maaliif dawaadha qumbii yoo jenne المر علاج قرحة العين بماء الورد والحلبة طلاء قنبي وني دواتيف madaa ijaa nyaara nama madaa'u ija nama shuuloytee nama madooytu Bishaan wardiidhaatii wajjin maa wardii ni beeytanii? Maa wardiin bakka iyyuu ciifti. Biyya namaa ta keessa hin jirre hin qabdu. Qumbiidhaa fi maa wardii wali beeysanii maa wardiidhaan qumbii beeysaniituma diban yoo gartee gaa ammaas hulbataa yookiin bishaan hulbataa aadii kana gartee dheedhuma kanatti godhaniis ni taha. Ogguu ta'an maawardiidhaa fi qumbiin waliin nama gartee ijjiti isaa madooytu dawaadhaafi ni dibani. Guutaan hulbata dheedhiis daakaniitu daakamaa isaa hulbata dheedhii maawardii qumbii hanga kana wali godhaniiti marhama jennee miti duraanuu qumbiin dawaa ajaa'ibaa taati jennee waan marhama jedhamu yookiin dawaa dibatamu ka jedhamu jecha. Dawaa madaa yookiin dawaa dibatamu ka jedhamuuf waan akkaan jabduu waan taateef ija nama madooytu. Namni rakkina ijaa nyaarri isa madaawaa oolu kunoo haala kanatti qumbiitti haa fayyadamu. Qumbiitti haa fayyadamu. Kana inni 22ffaadha qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne kunoo gosti tun gartee egaa taan irraa irraa gadi gurraattii gosa naa baate hamtuun tana malee hafte yookiin takka qunceedhaatii jira tunfaan gartee gaarraa fagaachuu gaariidha waan gubbaa taate cuftisiituu numa taati kanaafuu Inni 22ffaadha. Qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne المر علاج ضعف البصر إذا شيف مع الفلفل مجرب كهلا. Qumbiin nama ijjiti isaa waa arkuu dadhabde, namti ijjiti isaa laafte, ijaan na da'iife warri jiru, warri arkaa ijaa ijjiti isaanii waa arkuun siidha laaffatee asiichitti waa arkuu dadhabee laafina ijaa himatu, kunoo arab barbariidhaan wajjin yookiin fulful ka jedhamu qabiitii filfili beeytu san adii fi gurraacha jedhanii jira cuftinuun umataatii dawaa keessatti adii beekamaan hedduudha. Qumbii bishaaniin qumbii jiisaniituma fulfuliis akkasitti xiqqishatti godhanii kanuma nama gubu kana mooji. Kanuma nama gubu kana kunoo qumbiidhaa fi fulful bishaaniin yookiin arab barbarii hanga kana walitti shiifa jedhanii dawaa jiifamu suuta suutaan jiifamuun jedhaniini jiisanii akkasi namni lafaa qabaate yoo kuullateen waan ija namaa kan qaraati qoratamaa kan garsiisi. Akka kana kanaas irraa eeggatanii jechumaa fi kuni qumbii gartee egaa tanafaa kunoo tanafaa sumarra dhiisii fi duuba kanaafuu kunoo namni ijji isaanii laaftee qumbicha fayyadamanii maaliin wajji bishaaniin jiisaniituma fulfulis itti hidhanii musanii huullataniini waan ija namaa qaruu kunoo namni ijji isaanii laaftee harkaa siidhaarraa da'iifte kanaan yeroo takka takka usee haa huullatuuni fedhu halkan fedhu gartee yeroo isaa mijjooyte kana inni 23ffaadha. Qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne المر يدمل سائر القروح إذا نسر فيها وقد غسلت قبله بماء لسان الحمل. قم بي وني دواتي مالي وجنة وهم مداجا مشفاه قرتي وان ديسو توكو يوخي فيسو يدمل جتان نفيسا سائر القروح مدو مشفاه جميع القروح جتشو وان مداجا متأيجا قفاتي متريفو تيجا برسينيت kuni maali idaa nusira fiihaa jechuun nusira fiihaa oggaadha madaa sanirra bubuufame yookiin keessa jechuun madaarra oguu kanatti daakanii hurraasiidhaarra bubuusan achiin dura fatti yoo numaahu bishaan mucha arraabisa jedhamu lisaanul hamal jedhanii mucha arraabisa jedhamu bakkayyuu jira gaa kunis amma biyya tana faallee lafallee akka gaariitti kana ciisaa kabeeku biratti yoo san ta'uu baatte magaalaadhaa lisaanul hamal jette hedduu gurgurama. Sanii achumatti madaatti yoo godhan cufa madaadhaatis waan dafee dhinsu tokko jechuudha. Madaa gartee dhinamuu dadhabde isuma itti haa godhanii jechuudha. Kunoo kana inni 24ffaadha. Qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne المر يزيل قروح اللثة ويشدها ويزيل أوجاء الأسنان بالخل والزيت مضمضة. وندواتف قم بنا ما سيس مالي وخجنو تاتي قم بي وندواتف أما در اللي خدبر سيني جرا إرغو نما ديدو مدا إرغو لا إرغو نما مدويتي نما شمتي تكاو غرتي جيرا منا مفدي waan akkaan jabeessu takkaa'u madaa sana namarraa kuchisee ergoollee jabeessee akka gartee ergoon jalaa saaqamtee gartee nyaadhamtee foon nyalaa jalaa kun nyaadhamee ergoon ilkeen dirritti hin baane godhee wahuma dhukkubbii ilkee jedhamu namarraa kuchisa keessumaa kalee wajjin hoggaadha godhan. Kana kalee wajjin hoggaadha kan godhan taate kalmatummaan isaa tokkaan jabaadha beeka. Kalee fi zeeta walitti hidhaatee akkam godhan madmadaa tan jedhanii lulluuqqataniini. Qumbii kal zeeta ayya zeetiin zayituunaa taatu kan nyaataa kana kanuma fedhanii waa taatu zeetaa wajjin yoo godhan waan kunoo ergoo namaa jabeessa warri gartee ergoon isaanii irraa nyaadhamtee ilkeen gartee irraa saaqamtee dawaa barbaadaa oolu dawaa kanatti fayyadama. Kana inni 25ffaadha. Almurru yuziilu sucaala وخشون قصبة وخشون القصبة استحلابا في الفم. أباس قم بي وني دواتي مالي وجنة وني سين دواتيف Dawaa gartee gaa qufaadhaati, qufa namarraa kuchiisaa. Nama rakkina sombaa qabu gartee qufaa wajjin ammaas rakkina sombaa nama qabu kana namarraa kuchiisa jechuudha. Akkam godhan? Afaanitti elmatanii jechuun afaaniin akkuma nama haphee nyaatuutti usteetuma nyaattee dhama gakkuchiifta jechuudha. Kunoo dawaa qufaa namarraa kuchiisu ganama ganama gara agabuu irratti usiiti xiqqishoo siidhaa takkaa'uu bayfadhuutii dhugii. Yogguu kaan ammoo afaanumaanuu yoo xuxxuuxxee akka haphee nyaatan sana nyaatte, haphee mukaati, dawaa gartee gaa qufaadhaati jechuudha. Namarraa kuchiisa rakkina sombaallee. Inni 26ffaadha. Almurru yuziilu awjaa'a dhahri istilaaban bilfami. Ammas nama duydi dhukkubaa ooltu bayfatee haa dhugu, takkaa'uu afaanuma qabatee ganama ganama osoo garaa gabu irratti haa nyaatu haphee qumbii jedhamtu tana, duyda dhukkubbii duyda akkasumaan namarraa kuchiisaa. Guuhaan baysaniitti dhuganii karaa biraattis himuuf jiraana gara duubaatti. Akka kana. Inni 27ffaadha. Qumbiin maaliif jal dawaadha oguu jan? Almurru yaxfadhu almawta tilaa'an. Nama du'ellee amma gaa thallaajaatu jira yookiin firija keessa kaanii kanuma jiru kana, qumbiin wanni dawaatiif maali yoo jenne, nama gartee kan jijjiiramne jechuu barbaadan, qumbii yoo baysanii qaama isaa diban, nama du'e akka firijaati gartee gaa bakka qabbanootuu keessa nama kaayeeti ni tiisa jechuu. Yaxfadul mawta, hin jijjiiramu jechuu, namni hin jijjiiramu, kunoo akka kana jechuu. Inni 28ffaadha. Almurru dukaanuhu yunbitu sha'ra al-ajfaani. Aarrummaan qumbiidhaa kun aarri wahii yoo wali qaba wali qabamaa beek, imma qumbii aarsitee kanatti waa gubbaarra qabdee aara yootti ol aarsite siifi qabata, akkuma nama gartee gaa waa gubuutti aarri gartee waggaan akkasii wali qabame. Aaruma kana bifa lamatti takka isii aarsaniituma qumbirra kaayanii ija gubbaarra yoo qaban, nama rifeensi gartee nyaaraa kuni gartee finniifnitti babahee irraa dhume hunda rifeensa magarsaafi jechuudha. Ogguu taanoo aarsaniituma takka gubbaarra qabatee aarri haatti aaru, ogguu taan immoo aara waa jal waa gubbaarra qabee akkatitti aarsee aara ogguu walitti qabate achirraa fuudhee yoo gartee gaa bishaan hin taatee dibate, waan nyaara nama gartee namarraa dhume rifeensa isaa magarsu jecha. Kana inni 29ffaadha. Qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne, المر يساعد مع الأوسج في قلع البياض كهلا. Dawaa biraatti yoo hidhan walii galaan, qoricha biraa keessa yoo godhan, qumbiin waan qoricha san faayidaa isaa fidee fi waliin bu'aa guddaa argamsiisu. Walumaa galatti kanarraa muka tokko awsaj ka jedhaniin isa san bishaan isaa waan gartee addeenya ijaa yookiin balooqa namarraa kuchiisu, qumbiidhaa fi awsajji bitachuu dandeessan, firii jira, baalaa jira, ni gurguramaa, awsaj jedhaniituma kanaan wajjin wali godhanii yoo ijaan kuullatan addeenya ijaan namarraa oofa. Ija namaata gartee gaa balooytee yookiin addeenya irraa oofuu namni barbaade haa kuullatuuni jecha. Qumbiidhaa fi muka awsaj jedhamu bitatee kunoo qaceellotti jabeessee gargaara jechuudha. Kana bira kunnee qumbiin ammaas maaliif dawaadha yoo jenne, 29ffaan balooqa ijaatiif dawaadha jenne, matuma isaattuu akkasuma yoo awsajii wajjin godhan daranuu dabsee gartee gaa addeenya namarraa qochiisa. Inni 30ffaadha. المر يساعد حماد الأترج والكبريت في السعفة والجرب طلاء. Wanni dawaatiif isiin ammaas qumbiin maalii wajji? Wayruudhaa fi turungaa hadhooytu isaa jechuun, turungaadhaa fi wayruu madaa mataadhaa, xannacha madaadhaa ka ijoolleerraa hedduu nama meeqaatam, ijoollee meeqaatam mataa madaa'e madaa'anii xannacha jedhanii akkatti irraa haadan dhabanii, rakkina meeqaatam ijoollee gartee gaa nama guddaallee kanuma akkasii jira, mataan madaa'ee bakkumatti irraa shiggiree nurraa haadan dhaban. Qumbiin matuma siitti geessuudha, dhibbarraa dhibbatti akeekkadha. Qumbiin jiisaniituma mataa, yaani mataa namaa ka madaawe, ka ijoollee haa ta'u, ka nama guddaa haa ta'u, yoo diban Qumbiin waan dafee madaa san kuchiisu. Kanaan wajjin ammoo turungaatti hidaatee wayruutti hidaatee goonaan cittoodhaas ammas saafaa jedhanii madaa gartee matan nama dhuftu yookiin xannacha kan Oromoon jettuun san hunda waan dafee namarraa kuchiisu kunis waan akkaan namni itti dhibamaa jiru. Ijoollee meeqaata bita mataan sidha madaa'ee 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 ati ogeessuman ta'inii guban qabne. Duuba kanaafuu kun qumbiin akka kana inni 31ffaadha almurru مع دهن اللوز المر زيت لوزي هداوا لوزين تون hadhoytuu fi mo'ituu jedhanii jira. Beekamaadha bakkayyuu addunyaa zeenni siidha bakkayyuu guutuudha. Qumbiidhaa fi zeenni loozii loozal murri jedhanii loozii hadhoytuudha. Maaliif dawaadha yoo jenne yusaacidu amraada al-udhunii. Ammas qumbii zeeta loozii hadhoytuudha. Jara kana lamaan yoo walitti godhan taate dhukkubbii gurraa rakkina yookiin gurra nama dhufu eelaa naa jiraattu laalaa na yaani dhukkubbii naa jiraattu waan namarraa hucciisu jecha qumbiidhaa fi zeeta loozii hadhaawaadha dhabitti godhaadha. Kunoo nama gurri isaa dhukkubu ka gurri eeluu keessaa tolchaadhaati itti godhaadha. Akka kana amraada udhuni jawwama gurra ta'e cufaa rakkina isaa rakkina gurraa. Inni 32ffaadha. المر يزيل مع النعناع أمراض الأنف. قنبي في نعنو مشاهد لغن كنا بيتي نانا قطي فاجت بيتو نانو مبالا خنا في قنبي وليو قرتي ناناس بيسني تما يوخي داخني هراواسات جرا فيتو قرتي جيدا داخي الرئيسي قنبي دا ولمخي ها إيه funyaanitti rakkina gartee nama funyaan isaa ajaa'u nama keessi isaa madaawee nama finniisa adda addaa hunda waan adda addaatti bahaa oolu funyaan keessa dhukkuba funyaanii waan jedhamu. Aljayuubul anfiyyaa jedhanii gartee gaa rakkinni funyaanii hedduudha. Kana cufa naanaa fi qumbiin yoo walitti godhanii naanaas bishaanuma yoo jalaa cunfitee bishaan saniin gartee qumbii baysitee usteetuma ol fuuf jettee takkaa wayin keessa ol keessee funyaan waan dhukkuba funyaanii cufa namarraa oofu. Amraadal anfi dhukkuba funyaanii waan jedhamu waa meeqa jechuun namni gartee ajaalleen garree jira urgooytuu fi ajooytuu hunda kaddaan hin beekne kun hundi rakkinaa beeka. Funyaan kun keessi kamadaa'ee jiru jira ka funyaan isaa ajaa'anii jira kana cufaaf dawaadha. Inni 34ffaadha qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne tunis gaata ajaa'ibaati numa qoratta. 34ffaa kanaafuu ija barbaadnu. 34ffaa qoradhaa ilaala ammoo garii ani qoratanii ilaalutti dawaan gartee akkaan jiraateetu namni qoratee ati dalagatu. Ammoo waan dawaarraayis dawaa qoratamaa beekamaa walirraa dubbannu tana. Inni 34ffaadha almurru يلتخ بالزيت على إبهام الرجل فينعذ بقوة على ما اشتهر بينهم. جاء داود وكيس فيانا داود لن تاكين كتاب ساعة تذكرة أولو الألباب كجاب خلا الدنيا بيتو سن كيستي لال قنبي فولاني تمخاني زيتا في قنبي قنبي خاني زيتا بيسني قنبي داخيتي داخني تهرويتو سيراتنا زيتا أستاذ زيتون مانغو دخا زيتا بريدالا زيتان بيسني تكازيني خوني نمتا بيسيتي ميلا بقدو مغدي خنا كرتي أستاذ ما ميلا ديب دجيتشو دوان غرين كم قيم بانو جلو مخنا ديبني إن فاخون وقبا ولسني ماريته يعني يو ماريته جنواني جنوان دبل لسرو قبل ميلو مجال دي بوداني بكبرا خفية تجيرا akkasitti maal ta'a kun zeetaa fi qumbii yoo waliin baysanii kun akka daawwachuu kana usaniituma miiluma guddaa kana gartee guddoo guddoo tana lachuutu dibee uuka asuma miiluma kanarra hiita yaa fayun'idu biquwwatin meeshaa nama kaaseeti dhaaba kun egaa warra gartee egaa laafinitti jiru warratanii haa dalaganiitti haa ولو كان على ما اشتهر بينهم جاء جدونا ما تكون بكمية جرا قرتي يعني وقوما ورا ويم بي يعني فيا برتيس واننا ما هي سبب الراه دوا قرتي Hadhooytus funyaanum tana faa jala dibaadhaatuma haw irraa yaasaa jechaa jirraa mibbaatti dalage kanaa sabbu gudduu dibdeetuma alaas waan biraa fida. Inni 35ffaadha. المر يكسو العظام ويلحم الجراح طلاء ويشدها جن. Maaliif dawa qumbii yoo jenne, lafee foon irraa saaqaman, la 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 la, foonuma walin mayruu dadhabe gartee adda addaan fagaatee madaan gariin addaan deemtee kana teessii miti, lafeen faan jiddirre kabaatee teessu takkaa kanuma biraatu lafee san foon uffisaa jira jechuun madaa namaa walitti waan magarsu jecha, walitti madaa walin mayruu dadhabamtee nama meeqaatami kagartee kanatti ergu madaa gurguddoo haakimmanuu kunoo biyya arabaa tana faa keessa bananii walit deebi'uu diddeeta mataa fa'a anuma kabira jirtu beeka. Kunoo namni akkasii qumbuma tana useetuma bishaaniin jiisee haa madaa sanirra dibu, waan madaa namaa walitti fayyisuu lafee mul'attillee gartee gaafa cufu jechaadha, foon walirra magarsee. Inni 36ffaadha. Ruma finna. Qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne, يستخدم مغلى المر, bishaan danfisanii gartee danfifamaan qumbiidha wani dawaatiif نحو كوب أو كوبين أو ثلاثة لقروح المعدة والأمعاء شربا. Namni gartee qochumaan isaa garaachisaa madaawee jiru, kamarrimaan isaa madaawee jiru, bakka takkatti dhukkuba gurguddaa lama faa sadii faa afur faa irraa dubbatanaaf kun ilaala. Namni qumbii bayseetuma fallaanuma tokko, fallaanuma lama bayxuu isaa tana gartee fallaana xixiqqaa gartee kana tokko takkaa lama takkaa sadii ganamuma garaa agabuu irratti nyaataan dura oguu kanatti fudhate. Nama gartee gaa qochumaan isaa madaawee jiru gaasirii kenna jira jaawar. Duuba nama barreemaan isaa gartee madaawee jiru sax jedha ama'aa jedhanii foon irraa dhumee gartee coraan irraa dhumee qochumaan barreemaanis rakkina guddaa nama fida. Kana kunoo namni waa lamaan kana qabu ganama fallaanuma tokko xiqqaa tokko dhugiyu, la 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 la, bishaanuma san fudhadhu siituma baysi. Qochumaa fi marrimaaniif dawaa. Inni 37ffaadha. Qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne, يستخدم مسحوق المر أو منقوعه لأوجاع الروماتيزم والتواء المفاصل شربا. Wanni dawaatii maal yoo jenne finne, qumbiin daakanii takkaahuu jiisanii hoggaadha dhugan, daakanii akkanatti sibatanii sanuma hoggaa kaan daakaniituma bishaanin naqatanii dhuganii maaliif dawa? Nama jilbisaa dhukkubu, nama والتواء المفاصل jan humneetiin tun takkaa hiddi wal tuqeefaa gartee akkasitti guduunfamee jiru kana itti dhuganii kana hunda sirraa hiika jechuun nama gartee qaamni isaa hundi aatfi jettee arabni walitti dacha'ee takka walitti guduunfamee jiru hunda rakkina humneetiidha. Walumaa galaan waan namarraa hiiku ganamoo fallaana bunaa xiqqishee tokko dhugii kana. Inni 38ffaadhaaf inni المر يستخدم زيته مدهونا للبواسير. Qumbi babbahi namni baasuun yookiin yoo dufoor isa rakkisee jiru, namni kintaarotiin isa rakkisee jiru, dawaa meeqatti himnee namni meeqatti fayyadamee jira, amma gaa bifuma bifatti himaa jirra. Odoo silaa gartee wooma yaani kintaarotii qofaa waan dabarsine kana namni walitti qabee dawaa bakkatti yaani dhaabbatu hin qabne hedduminarra. Kan namni meeqatti dhinee sagalee na bira jirtus. Kanarra ammas qumbiin zeeta isaa yoo agartee gaa diban taate kintaarot isa jedhamu saniif dawaadha. Zeeta isaatti dibii sirraa ajjeesaa, madaan sirra si jiraatu sirraa goggoysaa. Hoggaataan qumbii matuma siidhaa daakii, zeeta ta'uu baattus daakii zeetumaan jiisi usii dibii jecha. Kunoo dawaa gartee kintaarotiiti akkas beeyta. Inni 39ffaadha. المر يستخدم لفتح الشهية وتسكين المغص وطرد الغازات وتسكين الآلام عموما. Qumbii wanni dawaatiif 39ffaarratti nama nyaata nyaachuu hin dandeenye, nyaata bantiif hin toltuu, hiikami bantii jedha. Gaduma dhugi ilaalee takka nyaataa wajji fudhadhu. Xiqqishuma akkanuma nyaata irra buufadhu usii nyaadhu. Waan nyaata namaa banaati. Waan gartee nama garaan ciniinu garaan laalatu irraa dhaabu. Nama hafuurri garaa keessa jiru gaazaasi jira kajaniin karraa kuchiisu. Wahuma laalaa jedhamu walii galan. Bakki laalaadhaa gartee yoo kanama jiraattu taate muka gartee asin na laalata garaa kana waan ta'e hin beeku qumbii usiitum xiqishatti kana. Marri maaliin na jira garaa kana na laalata. Edaanuu jarri keenya ni beekaa wayyi. Ogeeyyotii dhaban namni gariin. Ammoo gaa akkatti dhuganii fi kana hin beekne gaa namuma gartee ilmoon faan garaa jirtu faadhaatu akka harki dhugalaa kun gara booda dubbachuu jiraanna. Laalaa garaadhaa akkana akkana mee qumbii naa barbaada warri jedhaniif tana laa. Dawaa laalaa namarraa dhaabu jecha. Kunoo kana inni afurtammaffaadha. Qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne gaggabaabseetiin akkasuma jarjarsee bira hucciisuu deema. Inni lakkoofsa afurtamiitti qumbiin maaliif dawa? Zeetul murri yamna'u tasaaquxa sha'ari wa yuqawwiihi wa yutawwiluhu wa yuziilu alqishrata xilaa'an. Barreessitan kanaa seeyaa lakkoofsa afurtamii. Maaliif dawaadha zeenni isaa? Mataa rifeensa ciccituuf dawaadha. Ni jabeessa, ni dheeressaas ammas foorfoor akka afaan Arabatti qishraa waan jedhaniin foorfoor jedhanii qolola adaadii namarraa hoosan ka mataan nama dhufu san namarraa kuchiisa zeeta isaa bitadhu zeeta qumbiidhaa zeetul murri zeetul murri zeeta qumbiidhaa bitadhu kunoo maaliif torbaan irralleedhaa taraa takka hin dibanne takkaawuu baatii keessaawuu taraa lamaa fi sadii yoo dibatte forfooris wada'an lilqishraa jeen itti dhaammachuu dandeessa. Kanaafuu dawaa kana jechuuf inni inni afurtamii tokkoffaadha. Qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne? Qumbiin maaliif dawaadha? Afurtamii tokkoffaa irratti zeetul murri ma'a zeetil baabuunaji naafi'u littakhallusi min ihmiraari albasharati walhikka. Wanni dawaatiif qumbiin finne zeeta baabuunajii wajjin ilillii dubraa jennee qaraanee baabuunaj jedhanii biyya nama hedduu guutuun as nu bira akkatti isumaa jira. Biyya faranjii tana mana jiru tana akka guutee jirti. As amma kunoo mana qorichaa keenya ka keessa jiru kana biraa nu bira guutum. Akkana baabuunaj. Zeenni gartee qumbiidhaatii fi qumbiin zeeta baabunajii wajjin yoo ka'anii qaama dibatan qaama gartee nama diddiimatee jechuun akka gartee maadaatii waan adda addaa jedhaniif ammaas nyaatiinsa hooyxoo jedhanii asaasiyyaa ekziimaa waan jedhamu kana cufaaf dawaadha. Akkana zeeta baabunajii fi qumbii waliin jiisi usii Qumbii tumii tuma zeeta baabuuna jiisii dibi. Kunoo waan gartee gaa hooyxoo takkaa'uu nyaatinsa jedhamuu fi qaama nama gartee diddiimatee namarraa hammaatu hundaaf dawaadha. Suutumaan deemanii itti dalagatan gaa. Inni afurtamii lammaffaadha. Qumbiin maaliif dawaadha yoo jenne? Zeetul murri yurattibu albasharata wa yamna'uhaa min alisaabati biljafaafi jedhan. Wanni inni dawaatiif zeenni gartee qumbiidha qaama namaa jiisa. Akka hin goggoyne nama godha jechuudha. Jiisaadha qaama yoo akkana dibde qaama namaa laafaa godha jiisa. Kana kana 42 irratti finne amma wamaa adraarul murri awil murra qumbiin rakkinni isiin qabdu maali yoo jenne hoo maal namatti fiddi nama kamtu nyaataa kamtu gartee gaa isiin nyaanne yookiin kamtu dhugaa kamtu dhuyne kamtu irraa if eeggata takkaa'uu akka humaa naman goone maaltu godha Hangi dhuganii noo hangami? Lallallallalla. Ogeessi fayyaadha. Beekaa mukkeenii ka dhukkubaa. Daawuud Lanxaakiin akka jedhu. وهو يضر المثانة ويسقط الأجنة ويذهب ما نسل ما نسب ما نشب كالسلاج ويسلبه العسل maaltu rakkinni isiin qabdu hoo maali? Maaltu akka rakkina hin finne godha yoo jenne qumbii dhageeffadha. Wanni dubbannuuf gartee gaa akkitti gartee gaa waan takka dhugan yookiin uumaa naman goones kana barachuu waan akkam barbaadamaadha ati hanga dhuganiini wajji. Kana asitti hubachuu dhabdanii akkamitti dhuganiiti mee maaltu maarriyyoodha jedha namni gariin. Khalaas wanni isin yani isin maal nama gooti jennaan yadurru almathaanaa jedha uffaa kana faa rakkina nama ni gooti rakkina nama ni fiddi Waa san malee wayisqixu lajinnata ja. Ulfa garaadhaatis namarraa darbiteeti kunoo namni gartee ilmoo garaa qabdan qundee qumbee hin dhugina. Ammas waan gartee harkiftee waa gabbaaftii ja. Waan akka gartee hobbaatii jedhaniin gama namaatii gama horiidhaatii gartee dulluufaa jedhan kana jechuun waan takkallee gad harkifti. Wayii gartee butuu feeti. Tanuma zaahiraan jirtu ta gartee baasuu hin barbaanneesi. Maaltu dabaalak maaltu ukkamaa naman goone godha jennaan wayuslihu laasalu. Daimumaa wajjin godhadhu wanti takka irraa himattu. Finne kunola. Daimumaa wajjin. Kana daimatti godhadhaa namni qumbii godhattan daimatti godhadhaa. Washarbatu ilaa thalaasatiin hangi isii ittiin dhuganiin isii qofa yoo hin dhuga jette giraama 10 wahuma akkanaa kana jechuudha. Yoo isiin hin jiraanne immoo fulfuliitu gartee bakka isaa bu'aa rabbarbarii qumbii yoo dhabdan takkaa'uu muumiyaa takkaa haphee dhagaadhaatu bakka isii dhaabbataa boo haphee tana ji. Haphee dhagaadhaatu waan dabbanne kanaaf bakka isii dhaabbataa. Kunoo kana takkaa'uu qabaruush ja'a jundubaa dassar hin beeytanii takkaa'uu qabaruush cuudul qusti ka ja'amu sani kan nabiin alayhi salaatu wassalaam fi sabatu ashfiyaa je waa torbaa fi gartee gaadawaadha jee hadiisa Bukaarii faa keessatti jiru san takkaa isa faadha bakka isaa bakka yoo qumbiin dhabamte godhatanii takkaa hayawaana tokko ka baarga isaati sanitti hajaan hin jiru ni gurgurama suniiti. Kunoo kana ammas ogeessi fayyaadhaa Diktoor Muhammad Khaliil kitaaba isaatti Balbadiil ka jedhamu keessatti kiju tanbiihun warrirraa nama يعني يجب عدم استعمال المر أثناء فترة الحمل لأنه منشط للرحم ريبو دبر سنيو نمني قرتي المو قراقبو دقون برباتشسو يرو قراقبا مالف جنان قدامي سخنة مركان سيدي المر درباي ونو ويؤخذ من المر ما كان حديثا خفيفا ولونه بين الأحمر والبني قم به هارية لا لا بتر أبريدو تقرتي جدو ديمتو راتي في جدو وانا كبني جنيني خنا جدو جرتو في منها. أما الأسود منه فهو ضار ولا خير فيه يو قراتي وسنة باتي تاتي قباتات مالي خيستي تندياتنا لا خنا مالي إسي قرتي كتر أغان قنبي جيسانيتيس هم فلانا لما تتكارا بشار لترة كوكچاني يوخ قرتي خيستي جيساني نمنچرا guyyatti taraa takka taraa lama taraa sadi taraa afur shan faarraa dhuguu danda'a. Kanaafuu qumbii asitti irra raawwannaa jarjara waan qabnuuf ilaa hunaa wa sallallahu wasallam alaa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi irraa fayyadamaa.